Sa. Ahee. Wallahi billaa sheekotiin dhiira dhala sheekotii wajjin hannaadhaan mana tokko wajjin bultee nagaan hin bultu. Hin awwaalan malee boru gabbaasanii. Ee bade kaa ee bade. Dhugaa Jechuun Rabbi. maali wanti inni siin jesse hin galee dhimaachi. Inni waan barbaachisaa ta'e inni godhaafi. Kaddaamaadha jedhi kaati. Ati hin teeni saraatanyaadha. Laa sarratanyaan jaamu kun. Saraatanyaa maal? Maali? Na caqasi narraa fixi. Na Fixadhu dhumaa. Obboleettiidha. Ee obboleettiidha. Sirri sirri ah. Amma naa dhufti. Bakka dhume wanni bitattu hin jiru. Amma naa dhufe dhiifama. Maaliin? Obboleettiidha nyaata naa daladdi. Wanti akkasii hin galle yeroo waraqaa takaaraa hakkootti tuminin. Dumaa shaafeeti. No, sirri malaa laala fuula sirra. Nyaata naa daladdii waa hunda naa daladdii. No. Gara bullaa. No, akkasii miti dhaabbati mee. Dumaa ishee itti fixeeti. Laa narrasin na maali beektaa? Akkaan jiru. Waan hunda siif hin godha. Obboleettii nikaa godhatanii mana galfatanii. Asuma asitti maa yaada jijjiirta ati dubbii. Jechuudha Laa, jechuun jechuun duraanumaa maal kun? Waa'ee ni kaan hin galtu maali? Duraanumaa siif hin galin yookiin fadishaa bal'isee yaadee waan inni siin jegete fageenyaan keessa galaal yookiin innaa baqa ogaa inni jira waan barbaachisaa ta'e siif hin godha waan jettee hojiirra siif hin oolcha hattaa oguu hin reebne ga'e ati mana kana raftaa mana sana irra fagganama kee waan barbaachisaa ta'e siif hin godha baqa okay. Okay, maarree ati kana jechaan obboleettii tiyya qaalii jecha ni kaan maa barbaachise? Obbolummaa. Obboleettii jechuun atis obboleettii ni qabda anis obboleessa ni qaba. Innaa bultii jennee wal fuunee egaa wal fuunee waan barbaachisaa ta'e siif hin godha. Dhugaa hirribni kee mana mana bulluqee. Naan galu ana kun abdii yoo gale malee. Hoolaa sii galeesi. Maaltu maaliin? Wanni isin jedhaartu kun naan galle ani. Gonkumaa naan galu ana silaan manni haasuun akka naa galaan jiru. Digiraa dhuftee taate. Guyyee kun Jechuun? paaswordii qayyaree paaswordii Mana hojii galtan gargara bultan nikaa ol godhattan yaani akkam naan galle. Siif hin galcha adumaa ishee siif hin Obbolummaa galcha. jedhaara. Innaa Kanaaf siin obboleettii itti fakkeenyaaf amma wal fuunee Kanaaf obboleewwan lama wal obboleewwan fuunee gaarii. miti. Obboleewwan gaarii anaaf isiin obboleettii tiyya obboleessa isii ta'e. Nyaasi dumaa shimeet. Wanta kanarraa jee fatishaa kayya wallaahi namni fatishaa kayya tuqe nama. Okay, dumaa shi. Agartaa waan haasaa ruunsi. Siyaasuun isaa si Waan galatti. fedhe ani waan fedhe yoo jee ani hin daawun yoo na ajjeese humna ittiin dhagayamu bakka. Okay, Kanarraa jettuun hin fedhu. Innaa ayyee waan isin gochuu fedhe. hoolotii lamaan. Ayyee hoosa haasaa. Gaa maal haasaa inni gidduu namaa galee laaquu kana. Gombisa. Dumaa. Silaa dumaashin hin jiraanne anaaf itti fagoo kophee miila miilaa taanee akkana muudiin qabatan kaa. Waharun. Wasah wallah billah waharun. Timaatimii tiyya. Wayyiyyee. Timaatimiyyee. Wayyiyyee. Karaa maqsaa. Koo. Burtukaanee koo. Lubbuyyee. Kuulee koo. Hunda yaalattuu koo. Maxaa tiri? Mahtuuriya. Wama jiruu wal faarsi. Wama jiruu wal faarsi kaa. Burtukaanee koo. Wookoo. Xuuxxoo koo. Wookoo. Lubbuyyee. Rafan hundi isaaniitu kina. Waa mara koo. Garaa koo. Hoggaarraa koo jechuun ooltota mootii xiqqoo jette. Ija too. Nan cannaqiin qaama. Na cannaquu jirta. Batishaayyee. Bayi miira keessaa bayi kaa lubbuyyee sister. Laa miira keessa hin jiru. Ol ka'i mee. Eebate kaa. Ni dhaabbadha. Lakki lakki akkanuma ol jedhe. Ati kan miidiyaa irratti na dhaabdu gisee lafoota affaa gattaamsu kanatti hin dhiistu. Eebanne. Akkin jedhe. Miira kana keessa Abdiin illee akka wayii ta'aa jira beektaa akkuma akka jiru. Baay'ee jechuun isintu na miidhe an argeera bar. Jireenya kiyya namni balleesse isin lamaan. Laa laa wallaahi Abdishaa maaliif akka jettu dumaa ishee kiyya No qaali. dumaa ishee arrest mee reenu tana maan siin jedhe mucayyoo wayii jaaladhee ture akkaataa itti himnaan inni illee nan dhageesse nan dhageeffanne. Innaa Isin maaliin lamaan. balleessa namni? Maaliin balleessa dumaa ishee? Namni yeroo keessummaan mana keessa jirtu mana gubbaatti wal faarsitanii miira keessa wal galchitanii ani namni kun waan akkam akka ta'u hin beektanii isin maal jechuudha jechuun kabaja hin jiru mana keessa. Fatishaa Fatishaayyee. Wayyee. Ani amma ta jireenyaa kamaarreetti dhiisi. Lubbuyyee waan naan fayyaadha namni fayyaa yoo qabaate waa hunda dalagatee argata. Innaa obsa feesisa Rabbiin nama jaalatu fatana. Waan kana qaaxxaa Abdiin. Wayyee. Fayyaa nutti haa ta'u Fatishaayyee. Wayyee. Lubbuu koo. Oo qishti qishummee. Tutto yemee natti zeegwaa takka mee gamana karaa kiyya. Eh? Natti zeegwaa. Abdii mana namatti jira lubbuyyee maal taate? Sukkara koo. Damma koo. Ee uzurri uzurri useese. Fatiyyee. Wayyee. Tokkicha warra Arsii tokkicha anaaf homaa mul'ataa koo. Timaatimii koo. Oye. Abdii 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 jira. Hmm? Naa dhiisi xiqqasho. Hmm? Haye. Dumaash dumaash maal taate? No, isa dubbise. Jechuun oofa isin dhagaa. Way dumaash bataam takka na rifachiiste dhugaa rabbii dhiisi baqa. Jechuun ni argeera ana salphise kan mana keessan dhufe galgala. Way akkana jee maal jechuudha? An nama akka isinii garaa jabaatu argee hin beeku subhaanallah maal ummanni akkana. Laa baqa dhiisne bara dhiisne Hmm? dhiisne dhiisne dhiisne. Namni dhiiraa wayii sileessaa si biraa saatu maali? Laa Oromoo biraan jira siin hin jenne? Dhiira Oromoo amma si biraan jira? Laa jaartii qaba bara. Gaafatee dhiiroo Oromoo. Ayi lubbiyyee dhiisi ati. Suura maqaa koo kana dhiisi hin jenne. Maal amma Maal mudiin qabatanii? Tareefu dubbiste san jaartii isaatii bar tareefu amma reefu amma viidiyoo waa'ee hojjettee jaartii jirti. namatti gaafate lubbiyyee. Dhiira Oromoo jaartii qaba. Maal jette? Dhiirri Oromoo yennaan jaartii qaba. Jaartii bira maal dhatte? Maal dubbii dubbii fira qabda. Maal jette? Jaartii yoom si gaafate amma dumaa ishee? Laa jechuun dhiirra bira jirtaa jeemi akkana kanaa jaartii qabaa jechuu naaf isaan obboleeyanii akka Oromootitti biyya san keessa jechuu isaan bichi jira. Hatta bakka Somaalee wajjin wal lolee wal dibee. Uummanni maal fedha firii abdiin mindin ነው እንደ itti deebi'aa wal faarsaa isin namti maaltu nagaya na wal ay Iba. Faarsituu xiqqoo abdii kanallee haga dumaashummaa isaa. No, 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 no. Uummanni maal jedhan beektanii? Abdii gabbuusaa wal faarsaa. Laa laa ati yoomiyyuu hin buutu jiru teenya keessa yoomiyyuu. Qonna sii godha bada adeemti maal uffattee gabbaate? Eh? Wayi beekaa jette. Silaa dumaashin hin jiraanne fagoo barnaa feete kophee miila miilaa taane ni jiraame. Bara akkasii itti kiyyaa uumoo kana. Amma kana oofta kana si hafe. Fe'umaa seetaa jidduu kakaan nanaaf dumaashee jidduu keenya kan baan. Ani bara gaafa isin lamaan dhageeffadhe gaafa isin lamaan wal loltanii atillee isillee gargar kuttee isiin mana biraa seerte dhageeffadhu sitti hima. Wallaahi amma akka nama dhagaa No, dhageeffadhu sitti hima kiyyaa humoo gaafa isin lamaan wal loltanii gargar baatan mana namaa deemee namni achitti yoo yeroo dumaasheen lubbiyyee namaa jettu no jedhee ol seenee namaa walitti bu'ee kaan ji'ee garas fiigee hedduu keessa lama kan hedduu kana lamaan deddeemee namni isin deebisit ana bar inni hin beeku maraatadha dumaashee sitti asaa dumaashee. Dumaashe wanta akkasitti himu galanni kan kee yoo anaaf itti lamaan wal fuune malee galanni kan kee yoomiyyuu hin guutamu. Maaliif baay'ee takka lafaate wallahi akka nama takkaatitti jechuudha. Walaa dhugaa itti. Yaa waaru. Yaa. Wallahi Kana jechaan anaafati maa wal fuudhuu wayii dandeenya malee lubbuyyee. Way please na fuudhe haa please. Siin kadhadha. Maa akkan jenne anaafati? Maal waliin jenne? Jambar naa wanni harkattaa. Kanaa jedhaa mi'a rakkoon si ooyuu eessaa? Anaa rafu. Kana waan ta'eef lubbuyyeen Namni takka na fuuteetuma ni jiraame. Lubbiyyeen ta nama biraati anaaf isiin obboleessaaf obboleetti. Sa? Ha? Akkasii? Baay'ee wanni keessa kun baay'ee girrim nama jedha naa galaan jiru haasonni keessa. Na, isiin bara obbolummaa walitti dhufeenyi kiyyaaf kee kan jabaatu, kan miidhagu, kan dagaagu. Normally anaaf ati brother fi sister walii ta'an hin beektu akkasiin na fudhadhu. Dhageettee qashti bushummee. Gumaanillee ana azaa na godha. Eengaddarraa azaa na godha. Gumaanillee waan ati walii haasoftee nan hin beeku keessaa. Oh my God. Yaani. Gumaa Gumaa hin akkas keeroo. jettee. Gumaan galchin. Ha? Gumaan galchin. Waan ati gumaa waliin haasofte ani hin beeku. Gumaan Naa. azaa na godha. Ani waan Yaa isin hin qaba. Khadija. Ani waan isin isin hin qaba. WhatsAppiin. Obboleessa baay'ee qabdi yaa dhugaadha. Ni rafa. Ani maali beektaa? Okay. Aye. Aye. Immoo sa'a 24 guyyaa guyyaallee live irra teettadhaan saniif si jalaa cufanii live irra hin taa'in hin jenne. Waan isin jaalala keessa ani wanta akkasiin dho'isu ani gumaa WhatsAppii waliif dawwalle haasoo roolmaan haasofne. Na kana waan gumaa gumaa jettee olee naa gootota kan jiru. Hagam takkaa yoo ati nama namtu bara. Dhiira meeqaan haasofta guyyaa tokkotti? Maqaan hin haasa'e. Way bagan yaadachiiste. Dumashi wayiin siime irraa gastii tiyya banadheetiin filtara firra kaayee. Kee Wayi sun. Dumaa ishii si argan jure wayi gastiidha liivi seentee barra keetuma. Liif banadhee jechuu. Filtara Maa si ada tiktookiin maa si ada beekta dumaa ishii akka malee teette. Akkam? Basha jettee teetti.